مسلمون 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 حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي الموت ونأبى أن نهون في سبيل الله ما أحلى المنون مسلمون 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 نحن صممنا وأقسمنا اليمين أن نعيش ونموت مسلمين مستقيمين على الحق المبين متحدين ضلال المبطلين. Ayyee seenaa mee bakka jirtanu agasitti walaloo kabaja muslima islaamummaan boonuu qabu kana islaamummaan boonuu of keessaa waan qabuuf gurratti kennaa dhaggeeffadhaa. شرنا في الورى الله أكبر ذلك إن كنتم لا تعلمون مسلمون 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 أي حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي الموت ونأبى أن نهون في سبيل الله ما أحلى المنون مسلمون مسلمون مسلمون. Ayyee seenaa mee bakka jirtanii namoota kaaniinis gaga'aa share godha akka ergaan ummata bira ga'u. Waanuma diinal islaam irraa xiqqoo si wal yaadachiifna waan ta'eef, ergaan islaamaa immoo hanga dandeenye nama muslimas muslima hin taane biras gahuu waan qabuuf, aya, share share godhame. مسلمون مسلمون نحن Islam. بالإيمان أحيينا القلوب نحن بالإسلام حررنا الشعوب نحن بالقرآن قومنا العيوب وانطلقنا في الشمال والجنوب ننشر النور ونمحو كل هون مسلمون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. warri salaamtaa jettan hunduu, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله، تفضلوا آه. بالبتار أدبنا الطغاة نحن للحق دعاة. بالبتار أدبنا الطغاة jedhe. Seefii isa muru warra quufee daangaa darbe sana adaba qabsiifnee turre jedhe. Dur gaafa seenaa san dubbatara. Baga nagaan dhuftan. Isinillee baga nagaan nu eegdan, baga nagaan dhuftan. Maasha Allah. Ah. نرتضي الموت ونأبى أن نهون. في سبيل الله ما أحلى المنون مسلمون مسلمون مسلم. Sagalee kun nashiidaan ta'u malee silaan hin jedha. في المغرب. أنا منك أنت مني أنت بي. لا تسل عن عنصري عن نسبي إنه الإسلام أمي وأبي. إخوة. نحن به مؤتلفون مسلمون مسلمون مسلمون. وعليكم السلام ورحمة الله، حياكم الله سنة. الراشدين قم نصل مجد الأباة الفاتحين شقي الناس بدنيا دون. Namni duniyaa qofaan qalbiin isaa goggoge waa'ee diinii irraa fagaate jedhe. Caalama hundaaf rahmata gochuuf gara diiniitti ummata haa deebifnu jedhe. Qalbiin duniyaa qofaan goge salphateera waan ta'eef. يا أخا الإسلام في كل مكان قم نفك القيد قد قم آن dhaabadhu jedha, نفك ni hiikna. الربوة واهتف بالأذان وارفع القرآن دستور الزمان. Qur'aana isa دستور qajeelfama zamana hundaatu wamti isa diigu tokkollee shaarullee hin jiru. Isa ol kaafne saniin jiraanna, saniin bulla, saniin olla jedhe. حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي الموت ونأبى أن نهون في سبيل الله ما أحلى المنون مسلمون مسلمون مسلمون. Ayyee, ni eegalla amma. Sakandii 40 qofa tafe ammasitti seenaa, warra kaanis affeeraati. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sakandii 40 booda insha Allah ni eegalla. Yaa. Muslimuuna muslimuuna muslimuun na muslimuuna muslimuun. آية ما شاء الله، بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Daawwattoonni kallattii Feesbuukaatiin na daawwataa jirtan hundi keessanuu, nageenyi Rabbii, rahmanni isaa, jaalalli isaa, tolli isaa isinii wajjin haa jiraatu. Nama yeroo Rabbiin tola isatti tole isa galateeffatu, yeroo mokkorame immoo nama obsu, yeroo immoo badii hojjete nama badii sanarra araarama Rabbiin kadhatu Rabbiin nu haa taasisu. Isiin kun sadan waan ittiin nama milkees, waan namni ittiin milkaa'uu jedhani sheekni guddaan tokko. Inni yeroo tola wahii, nicmaa wahii argatan Rabbiin galateeffatan, yeroo mokkoraman obsan, yeroo immoo Rabbiin yeroo badii wahii hojjetan immoo araarama kadhachuun kun waan cunwaanu sa'aada, gosoota ilmi namaa ittiin milkaa'uudha. Haala amma nuti keessa jirrutu namni gariin alhamdulillah tolli Rabbiin itti oole keessa jira, qananii adda addaa, qananii caafiyaa, qananii islaamummaa, qabeenya, maatii, ilmaanii. Namoonni gariin immoo qaamni keenya mokkoramanii Suudii keessa mana hidhaa kan cadaaba fakkaatu cinqii guddaa keessa jiru. Warri sunis yoo obsan miindaa guddaa argatu jechuudha. Badii immoo numa hundatu qaba, akka balleessineen yoo Rabbiin araaraman kadhanne balaa guddaadha jechuudha. Kanaafuu amriin mu'minaa inna amra ajaban li amri mu'min jedhan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Waa'een mu'minaa baay'ee nama dhibaa. Inna amrahu kullahu lahu khayr. Amriin isaa, dhimmi isaa hundinuu isaaf khayriidha, toltuudha jedhan. In asaabatu sarraa sakar fakaana khayran lah. Yoo gammachuu wahii isa mudatee jedhe, ni'imaan Rabbii isa qunnamtee jette, Rabbiin galateeffatee khayrii isaaf ta'a. وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. Yoo rakkoon isa mudatee, balaan adda addaa isa mudatee jedhes immoo ni obsaa, innis khayrii isaaf ta'a jedhan. Kanaaf obboleeyyan keenya warri rakkoon adda addaa isin mudatee, saba ilmaan keessa miidhamte, ofii rakkattan, maal jettan, wanti hin darbine hin jiru addunyaa kanarra. Maal jedhan caalimni guddaan tokko? Lazzaan musiibaadhaa jedhan deemuun si hin hafu, yoo maalis ta'e jedhan inuma deemti jedhan. من المحال أن يدوم الحال, haalli tokko namarra turuun gonkuma waan hin danda'amne, muhaal waan ta'eef, insha Allah yeroo gabaabaatti isinis rakkoo keessaa ni baatu. Mata dureen kiyya har'aa كيف حالنا بعد رمضان? Eega Ramadaana baafne mee akkamitti jirra laata? Haala kamitti jirra? Akkuma hundi keenya wal quba qabnu, Ramadaana keessa baay'een keenya ibaadaatti jajjabaannee turre, diiniitti kaka'umsa cimaadhaan hojjetaa turre. Baay'een keenya Quraana deddeebifnee qara'aa turre, salaata laylii salaataa turre, sadaqaa sadaqataa turre, du'aa'ii godhaa turre, ibaadaawwan lakkaa'amanii hin dhumne hojjetaa turre. Yoom? Ramadaana keessa. Kun har'a hoo eessa jirra? Akkuma gaafasiitti jirra jechuudhaaf hin yaadamu silaa kanaa miti. Sababni inni Ramadaana keessaa tokkoffaa Rabbiin shayxaana ni hidhe, ulaan jannataa ni baname, wanti ibaadaatti nama kakaasu baay'eetu ture. Garuu akkuma Ramadaanni hiikameen shayxaanni hidhaadhaa ba'e. Namoonni gariin kan Rabbiin isaaniif hin laaffisin gaafuma shayxaanni hidhaadhaa bahu dhaqanii shayxaana simatanii galanii, achumaan salaatarraa islaafanii, Quraana qara'uurraa islaafanii, Quraanni gariin eega gaafa Ramadaanni ba'u fannifamee achi dhukkee keessa taa'ee kan achitti qaqaan itti bu'eetu jira. Namoonni gadi waggaa hanga waggaa kan Quraana gadi hin buufne jira, Rabbiin najaa nu haa baasu. Namootuma Quraanni itti ulfaatu eega Ramadaanni bahee jedhe. Diin al-Islaam maal fakkaata? Ilaalcha kanarratti maal jedha laata? Mata dureen keenya walumaa galatti الاستقامة على الدين, diin al-Islaam irratti gadi dhaabbachuu maalirraa wal qabateeti? Ramadaanni baanaan namoota diinirraa xiqqoo duuba deebi'anu, xiqqoo lash jedhanu, nuffanu kanarraayyii wal yaadachiifnaadhaaf. أيها المسلمون, istiqaamaa jechuun diin al-Islaam keessatti lafee dugdaati. Lafee dugdaati. Istiqaamaa jechuun hiika isaa akka ulamaan jedhanitti هو سلوك الصراط المستقيم من غير ميل إلى يمين أو ila yusra. Istiqaamaa jechuun karaa sirrii qabatta, karuma sirrii sanarra deemta, gara bitaan gortuu, gara mirgaa hin gortuu, karaa qaxxeedhaa sanarra deemuu jechuudha. Bitaattis yoo gorte salphatte, mirgattis yoo gorte salphatte, karaan Islaamaa karaa isa qaxxeedhaa sirrii bareedaa isaa nama hundaaf ga'u bal'aadha. Nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam khaxxa karaa dheeraa tokko akkana sararanii baasanii ka'aniitiyyi karaalee xixiqqoo bitaan mirgatti babaasan. Achii ka'anii maal jedhan? Haadhaa sabiilullah. Karaan inni bal'aan guddaan nama hunda ga'u kun karaa Rabbiiti. Isiin gara bitaa fi gara mirgaa kakaatu kun immoo karaa shayxaanaati jedhan. Shayxaanni hulaarra dhadhaabbateet as gori, achi gori jedha. Isa kaanitti nafsiyyaan waama, isa kaanitti shayxaanatu waama. Karaan Rabbii isa kam? Karaa isa bal'aa qax jedhaa sanaa jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Istiqaamaa jechuun karaa isa sirrii sana qabatanii irra turuudha. Ak diinal islaam keessatti namni baay'een hojii ni jalqaba. Salaata leeylii baay'een namaa ni jalqaba. Qiraatii baay'een namaa ni jalqaba. Firooma baay'een namaa fufuu ni jalqaba. Quraana qara'uu ni jalqaba. Garuu irra turuutu yi jabaata. Sababa kanaaf warra istiqaamaa godhatan Rabbiin sadarkaa addaa kenneefiif sadarkaa eenyunuu hin qabne. Quraana keessatti ilaali. Inna alladhiina qaaluu rabbuna Allahu thumma istaqaamu jedhe. Warri Rabbiin nuti gabbarru kan nuti isaaf ajajamnu ajaja isaa jala butamnu Allahdha jedhanii ka'anii ergasii achirra gadi dhaabbatanii istiqaamaa godhatan. Salaata leeylii jalqabanii hin dhiisanuu, Quraana jalqabanii achitti hin dagatanuu, ibaadaa adda addaa jalqabanii hin dagatanuu, achitti qad jedhanii tatanazzalu alayhimul malaa'ika. Badhaasa Rabbiin jaraa qopheesse laali tokko tokkoon lakkoofna. Badhaasa Rabbiin warra istiqaamaa qabuuf qopheesse duniyaattis aakhiraattis. Khayriin guddaan hamma istiqaamaa ga'u duniyaattis aakhiraattis hanga hin jirre waan akeeku. Inni tokkoffaa tatanazzalu alayhimul malaa'ika. Yeroo jarri duniyaa kanarraa ka'uudhaaf gara aakhiraa deemuudhaaf sakaraatul mawtii keessa lubbuun jaraa bahuu irra geessee jettu tokkoffaa maleekaan jara irratti bubuuteetiyyii allaa takaafu walaa taxzanuu hin sodaatinaa hin yaadda'inaa jara gammachiifti balaan guddaan isin eeggataa hin jiru maaliif wa abshiruu biljannati allatii kuntum tuucaduun tokkoffaa yeroo fitnaa ulfaataa sana ilmi namaa sodaa guddaa keessa seeneyyii tasgabbaa'aa Hin sodaatinaa, allaa takhaafu, waan fuuldura isin mudatu, azaabni Rabbii nu mudata, cinqaan qabrii nutti ulfaata, dirreen mahshar nutti ulfaata, isa kana hin sodaatinaa takka. Lammaffaa, wa abshiruu biljannati allatii kuntum tuucaduun, jannata sii duniyaa irratti Rabbiin waadaa isiniif galaa ture san. Mu'mintoonni warri istiqaamaa qabu jannata akkanaa argatu jechuu Rabbiin waadaa isiniif gale hamma argachuuf itti deemaa jirtu isiidhaan gammadaa bishaaraadha kun. Gammachiisa Rabbiin warra istiqaamaa qabuuf gaafa jarri duniyaarraa ka'an kunoo manni keessan isiniif qophaa'ee jira itti adeemaa lammaffaadha. Sadaffaa naxnu awliyaa'ukum fil hayaati dunyaa wa fil aakhira. Nuti addunyaa irrattis aakhiraattis jaalalloo keessani, waliyyii keessani, shariika keessani laal. Nama istiqaamaa qabu maleekaan addunyaa irratti isaa wajjin turte. Yaxfaduunahu isa tiksu jedhe Rabbiin fuuldura isaarraa dudduubba isaarraa. Aakhiraattis isa biraan citanu. Gaafa cinqii balaan guddaan isa mudatullee isa biraan citanu. Duniyaatti wajjin turanii ka'anii nama istiqaamaa qabu nama diin Rabbii irra gad dhaabbate akkamitti biraa hafu? No gonkuman ta'u. Aakhiraatti illee wajjiniin ka'u. Fil hayaati dunyaa wa fil aakhira. Arfaffaa walakum fiihaa maa tashtahi anfusukum. Isin wanti isin feetan hundi wanti lubbuun keessan barbaadde hundinuu aakhiraatti isiniif qophaa'ee jira. Walakum fiihaa maa tadda'uun. Wanti isin barbaaddan hundi isaa aakhiraatti isiniif qophaa'ee jira. Nuzulan min ghafuurin rahiim. Inni kun qophii keessummeessaa Rabbii araaramaa rahmata godhaa ta'e isinii qopheesseedha. Waan salphaa miti. Waan akka tasaatti argamee miti. Kabaja guddaa Rabbii guddaa bira Rabbii arjaa Rabbii araaramaatu isiniif qopheesse. Laal osoo mootummaa wahii masaraa wayitti isin waame mootummumti suudii amma azaa akkana isin ka'aa jiru kun osoo masaraa wayitti isin waamee guyyaa tokko isin affeere hagam isin gammachiisa hagam isinitti dhaga'ama kabaja akkamiitti isinitti dhaga'ama inni kun kabaja rabbii ardiif samii uumeeti qabeenyi ardiif samii kan isaa ta'eef ilmi namaa jinniin insiin qabeenya isaa kan ta'e isa tuyyii achitti keessummeessaa addaa isiniif qopheessee jedha. Istiqaamaan diinal islaam keessatti iddoon inni qabu ulfaachuu irraa kan ka'e Rabbiin Nabi Muhammadiin maal jedha alayhi salaatu wassalaam? Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Hanga duuti sitti dhufutti Rabbii kee gabbari yaa Muhammad jedha alayhi salaatu wassalaam. Iccitii kana hubadhaa. Nabi Muhammaditti quba qabuun isaaniifi miti. Akka Nabi Muhammad haga dhumaatti istiqaamaa qabanu Rabbiinuu ni beeka. Ummata isaaniitiif yaa Muhammad istiqaamaa godhadhu jechuun isaanitti himame. Rabbiin bara yeroo garii nabiyyoota inni ni ajajuuf, warri nabiyyoota hordofan immoo jabeessanii dubbiin kun nu laallatte akka jedhanuuf, yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaa jedhe, yaa nabiyyichaa Rabbiin sodaadhu jedhe. Rabbiin sodaachuun nabiyyichaa beekamaadha bara. Nuufi wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin, hanga duuti sitti dhufnaan asirraa kaatutti Rabbiin gabbar. Ramadaanni baanaan masjida dhiiftee mana shiishaatti galta taanaan haqiqaa salphina. Eega Ramadaanni ba'e salaatul jamaa'aarraa cinna taanaan, osoo haalli nuu mijaa'u. Eega Ramadaanni ba'e Quraana Rabbii irraa daganna taanaan, zikrii Rabbii irraa fagaanna taanaan, firooma fufuurraa fagaanna taanaan, inni kun salphina guddaadha. Inni kun salphina guddaadha. Istiqaamaan cimina isaarraa kan ka'e ammas Rabbiin Nabi Muhammadin alayhi salaatu wasalaam maal jedhe? Fastaqim kamaa umirta waman taaba ma'aka jedhe. Qad jedhi gad dhaabbadhu diin al-islaam irratti, atii fi namni si hordofellee akka ajajamtetti, akka Rabbiin si ajajetti, hanga duute Rabbiin wal qunnamtutti diin al-islaam irratti gadi dhaabbadhu jedhe Nabi Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Qad jedhiiti gad dhaabbadhu hanga yoomiitti? Hanga gaafa Rabbii keetii wal qunnamtuutti. Nabiyyiin alayhi salaatu wasalaam maal jedhani? Shayyabatni Huudun wa akhawaatuhaa jedhan. Suuraa Huudii fi suuraa isii fafakkaattu tuyyii arrii natti baaftee jedhan. Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam duraan arrii hedduun qabanu ture. Eega suuratul Huud bu'e, suuratul Huud kun akkan si ajajetti qad jedhii dhaabbadhu jechuu Rabbiin ajajetti buufnaan, abu akka uummattan akka ajaja Rabbiitti gad dhaabbadhee hanga dhumaatti Rabbii kootiin wal qunnama jechuun hisaabatti ta'ee rifeensi isaanii kun arrii yaase. Shayyabatni Huudun wa akhawaatuhaa. Istiqaamaan haala adda addaa irratti yeroo fatanaa adda addaa keessa darbuu nama gaafata. Ummanni gariin yeroo khayrii istiqaamaa godhateetti yeroo rakkoo wahii isa mudate diiniirraa achi fagaata. Warra kanaan Rabbiin maal jedhe? ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه jedhe. Namarraa namuma qaccee wayi daariirra dhaabbatee Rabbiin gabbarutu jira. Yoo hogganni ibaadaa godhu kana khayrii wayi isaaf argamte, ibaadaa sana irratti gadi dhaabbata, ixmaanna xumaaniinaa godhata. Wayin asaabatu fitna, yoo balaan adda addaa ilmoon jalaa dhukkubsattee, akka ammas suutiitti qabamtan kana qabamee, yookiin immoo maddi galii jalaa badee rakkoon isa mudatee jedhe, inqalaba alaa wajhii, duuba deebi'a. Yoo baadiyyaa immoo ta'e, yoo horiin jalaa duute, yoo qonni jalaa bade, waan naganni gadi jalaa bu'e, bunni gatiin gadi bu'e jedham, zayitii qabame, maal ta'e enna kana, inqalaba alaa wajhii, duuba deebi'ee sokkee badeera. Namoonni akkasii kun khasira duniyaa wal aakhira, duniyaattis aakhiraattis salphateera. Rabbiin qabeenya sitti kennuun sirraa fuuchuun, fayyaa sitti kennuun sirraa fuuchuun si fattanuufi fitinaadha. Mu'minni yoo mu'mina haqiiqaa ta'e yeroo khayrii Rabbiin galateeffateet ajiriitti argata, yeroo sharrii obseetii ajiriitti argata. Lammanuu khayrii guddaadha. Sabriinis shukriinis khayrii guddaadha. Ati kana dhiiftee gaafa fitnaa wahii si mudate diiniirraa duuba deebita taanaan, khasira duniyaa wal aakhira, duniyaattis aakhiraattis ni kassarta. Inni kun dhaalika huwa al-khusraanu al-mubiin, inni kun khisaaraa isa ifa galaadha jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Namoonni gariin yeroo Rabbiin tolatti oole ni jallatu. Walaw basaxa Allahu rizqa licibaadihi labagaw fil ardi jedhe. Osoo Rabbiin gabroota gariitti rizqii itti bane dachii kana irratti quufanii baxraananii ol utaalanii jedhu. Garuu walaakin yunazzilu biqadarin maa yashaa'u. Rabbiin hanguma inni barbaachisu barbaachisu itti kenna. Gabricha sii kana yoon ka'e rizqii guddaa itti kenne hin quufti, yookiin hiyyeessa tuffatti, yookiin karaarraa fagaatti, yookiin ni jallatti. Kanaaf maala godhure? Hanguma isaan malu malu Rabbiin itti kenna. Fitnaa keessa bar warris duraan istiqaamaa godhate fitnaa ulfaataa. Nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko sahaabonni dhufanii gaafataniiti, alaa tad'uu lana, alaa tastaghiithu lana, yaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, maal Rabbiin nuun kadhattanuu, maali nuun birmachiifattanuu jennaan, nabiyyiin maal jedhan? Innakum tasta'jiluun jedhan, isin ni ariifattuu jedhan. Eenyuun sahaabota saniini bar. Warruma fitnaa gurguddaa keessatti obseen. Maali akkamitti arifattu jennaan warri isiniin duraa bal magaazni fidameetiyyi mataa isaa kanarra kaa'ameet mataan isaa kun foon isaatiif gogaan isaa addatti akkana faaqqifama ture isuma sana irratti obsee gadi dhaabbatee maa yasudduhu dhaalika an diinihi jedhan inni sunu diinii irraa isa hin deebisu. Sahaabaan Nabi Muhammad warra akkana jedhame nama akkam laata? Nama balaa gurguddaa baadhatee keessa darbe. Balaa ulfaataa seenaa Abdallaa ibn Hudaafaa quba qabdu. Seenaa Khubeeb quba qabdu. Balaa akkamii isa mudate. Seenaa Bilaal ibn Rabaah aduu keessa kaa'ame aduu irratti dhagaan itti fe'ame yeroo garii ibiddi itti qabsiifamaa ture. Khubeeb sibiila gubee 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 diimatee jedheen iyyi kuniinsaa tokkofamaa ture. Inni sunu diiniirraa san deebifne. Aniif isin irra kaballaa tokko bira darbaa hin jirru jama'a. Idi jennaanuma as hirrifannee diiniirraa deebi'aa jirra. Diin al-Islaam istiqaamaa gaafata. Istiqaamaan yeroo gammachuus yeroo naasuus nama sammuu isaatiin yaadee tasgabbaa'ee gad dhaabbatu gaafata. Kanaaf iyyi Rabbiin ibaadaa keessaa wanni inni jaallatu adwamuhu wa in qalla yoo xiqqaatte illee waan namni irra ture. Fakkeenyaaf har'a ati salaata leeylii 11 sagaddee bor 7 sagaddee iftaan 5 sagaddee achiin dhiisuu hin jaallatu Rabbiin sanii miti. Kam jaallata malee adwamuhu wa in qalla yoo xiqqaate illee namuma hanga ta'e hojjetu jaallata. Isa kanaaf Diin al-Islaam giddu gala ta'i jedhe jalqabumarraa kaasi. Jalqabumarraa Abdallah ibn Amr ibn al-Aas sahaabichi beekamaan sun bara nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wasalaam yeroo ijoollummaa isaa dargaggummaa waan qabuuf Quraanas guyyuma tokkottan qara'ee fixa, soomas guyyuma hundan sooma, halkan hin rafuun hin salaataa jedhee jennaan kissiin gara nabiyyi Rabbii dhufe alayhi salaatu wasalaam maatii isaa abbaa isaa isa kasasan. Jennaan ergamaan Rabbii isa waamanii ati kana hin dandeessu dhiisi jedhan. Osoo anaaf siniitii har'a maal irratti kasafamna laata? Quraanuma lafaa fuuchuu dhiisuudhaan. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ummanni kun quraanaan oolaniidhaan yoo kasafamuu malee aniif isin. Haqiiqa. Ay halkaniif guyyaan quraana qaraadhaan namumti kasafamu waan jiru natti hin fakkaatu. Abdullah ibn Amr ibn al-As garuu maanni halkan tokkottan gadi buusa quraana salaatul laylii. Yoomuu numan sooma jedhe. Jennaan nabiyyiin ati kanan dandeessu guyyaa 30tti quraana gadi buusi. Akkuma kana sooma immoo ji'a keessaa guyyaa 3 soomii jedhan. Jennaan fa inni utiiqu afdala min dhaalika jedhe. Yaa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam an kanaa ol hin danda'a jennaan itti dabalaniifiif quraana guyyaa 7tti xumuri. Akkuma kana salaata hanga ta'e salaatii eegasii rafii jedhan. Ammas immoo sooma guyyaa sanyoo fi guyyaa kamisaa soomii jedhan. Jennaan kanaa ol hin danda'a jedhe ergamaa Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Ammas hin dabalaniif maal jedhan quraana guyyaa 3 keessatti xumuuri takka. Salaata laylii immoo halkan walakkaa rafii achii ka'e 1/3 salaati achii ka'e 1/6 rafii jedhan. Achii ka'anii Sooma immoo guyyaa tokko soomi guyyaa tokko furi jedhan. Jennaan inni ammas kanaa ol hin danda'a humna hin qaba jennaan laa afdala min dhaalik womti kana caalu hin jiru jedhan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Khayru siyaami siyaamu Daawud jedhan. Caalaan soomaa sooma nabi Daawudi. Soomni nabi Daawud akkam ture? Yasuumu yawman wa yuftiru yawman. Nabiyyiin Rabbi Daawud alayhi salaam guyyaa tokko soomeetu guyyaa tokko faxiraa jedhan. Akkasitti soomi atis jedhan. Wa khayrul salaati salaatu Daawud. Caalaan salaataa salaata Nabiyyullaa Daawudii jedhan salaanni leeyli jechuudha. Inni halkan keessaa walakkaa rafeet ergasii ka'ee immoo 1/3 salaatee ammoo sudusa wayi rafee nashaaxaan ol ka'a. Quraana sanaa ol gadittan fixuu danda'a jennaan aa hin ta'u jedhan sanaa gaditti. Haala kanaan iyyi kasafamaa ture. Eegasii achii ka'anii maal jedhaniin nabiyyina alayhi salaatu wassalaam yaa abdallaahi laa yamallu allaahu hattaa tamalluu jedhan. Rabbiin khayrii isiniif kennuurraa hin taatiyaa'u hin nufu hanga isin khayrii hojjechuurraa nuffitanutti. Bar istiqaamaa dhabuu jechuun Rabbiin taatiyaa'u jechuudha. Rabbiin nuffuu jechuudha dadhabee bakka naan taane jedhanii duuba deebi'uu jechuudha. Salaata dhiisummaan ni ma'anaan isaa fakkeenyaaf istiqaamaa dhabuu keessaa tokko bara. Namni kalee salaata bareedaa isa salaata har'a dhiise taariku salaat jedhama. Adabni isaayyuu ulfaataadha. Nabiyyi Rabbi akki jedhan alayhi salaatu wassalaam namni salaata dhiise salaataa salaataa dhaqee wahii dhaabe guyyaa qiyaamaa ra'iisota kufrii afurii wajjin kaafama jedhan. Ra'iisota kufrii. Man taraka salaata hushira yawma alqiyaamati ma'a fir'aawna wa haamaana wa qaaruun wa ubayy ibn khalaf. Namni salaata dhiise guyyaa qiyaamaa ra'iisa kufrii afran kanaan fir'aawnii wajjin, haamaaniin, qaaruuniin, akkuma kana ubayy ibn khalaf. Ulamoonni hadiisa kana yeroo ibsan maal jedhan? Namoonni istiqaamaa dhaban kun sababa wahii qaba. Namni gariin aangoodhaaf jechayyii salaata dhiisa. Ra'iisummaadha, bulchaa biyyaati, maali? Kan biraa fudhate miti. Akkam salaata ree, akkam istiqaamaa godhate? Inni kanaaf jecha salaata dhiise, Fir'aun isa ana rabbukumul a'laa jedhe, bulchaa biyya Misraa ta'e jechuudha. Isa kana wajjin kaafama jedhan, aangoo jettee diinii irraa istiqaamaan dhabin. Lammaffaa, namni immoo jalee kana deemuudhaaf, aangoo barbaacha jala kana ergamuudhaaf jecha salaata dhiise, istiqaamaa dhabe, Haamaanii wajjin kaafama jedhan. Sadaffaa, namni xushira ma'a Fir'aawna wa Haamaan wa Qaaruun. Qaaruun abbaa qabeenyaa guddicha sana. Namni qabeenyi istiqaamaa isa dhowwe, salaata dhiisee, diiniirraa kasaaree duuba deebi'ee, Qaaruunii wajjin sababa qabeenyaa. Laal, abbaan qabeenyaa yoo diinii irratti istiqaamaan godhan, wallaahi qabeenyi kee womaa sin fayyadu. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Guyyaan qiyaamaa guyyaa qabeenyis ilmaanis nama hin fayyadne, nama qalbii qulqulluun Rabbiin bira dhufe malee. Sababa qabeenya keeti salaata dhiifta, ibaadaa irraa duuba deebita taanaan Qaaruunii wajjin kaafamta. Qaaruunii isa Rabbiin addunyaa irratti dachii ittiin gadi kute. Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fabagaa alayhim jedhe. Qaaruun ummata Muusaa ture, jararratti quufee daangaa dabree jennaan, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi al-arda. Isaaf dachii isaa, mana isaa, qe'ee isaa gadi ittiin kunne, yatajaljalu fil ardi ilaa yawmi al-qiyaama. Hanga guyyaa qiyaamaatti dachii keessa gadi achi dhidhimaa, gadi citaa, gadi citaanii ittiin deema jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Qaaruunii wajjin eenyu kaafama? Yoo qabeenyaa jettee diinirraa duuba deebite, taraaju'a taate. Ubayy ibn Khalaf immoo naggaadeedha. Naggaadee Makkaati. Sababa naggaadee kana, daldalaa kana iyyii allaaggatee quufee diinirraa taraaju'a ta'e. Namni har'a nigdiif jettee achi wadabiirraa waa fidaa, maalirraa waa fe'aa, finfinneerraan gara maaliitti fe'a jechuun ibaadaarraa si kuta taanaan kanaaf salphatta. Istiqaamaan karaamaa kuma caala jedhan ulamoonni. Al-istiqaama khayrun min alfi karaama. Diinii irra gad dhaabbachuun karaamaa biyyi jedhu kumaa ol. Karaamumtu kanaan bar istiqaamaadhaam karaamaa jechuun. Diinii irra gad dhaabbachuutu kanaaf Nabi Muhammadu alayhi salaatu wassalaam istiqaamaa kana kadhatu. Du'aayi nabiyyi keenya keessa alayhi salaatu wassalaam inni guddaan tokko maa inni? Allahumma yaa muqallibal quluub thabbit qalbii alaa diinik. Yaa Rabbiin qalbii namaa kana gara feetetti jijjiirtu, gara gaggalchitu kun, qalbii kan koo diinii kee irra gadi naa dhaabi jechuu kadhatu. Hadiisa biraa keessatti nabiyyiin maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Inna haadhihi alquluub bayna asbi'ayni min asaabi'i arrahmaan jedhan. Qalbiin ilmaan namaa kun jidduu quba Rabbii lamaaniiti jedhan. Quba Rahmaan lamaan jidduu jirti. Yuqallibuhaa kayfa yashaa'u. Qalbittii kana gara fedhetti jijijjiira. Har'a gaarii, bor kara biraa siin kutti. Har'a immoo bada, bor iimaanatti sii guuta. Maan jiru kan akkasii. Namni har'a Nabi Muhammadiin ajjeesuudhaaf ba'ee daqiiqaa gabaabaa keessa diinitti garagale hin jiru. Seenaa Suraaqaa ibn Maalik quba qabdu. Suraaqatu ibn Maalik gaafa Nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam Makkarraa Madiinatti godaanan, Qureeshonni nama Nabi Muhammadiin qabee yookiin ajjeesee nuu fide gaala 100 badhaafna jennaan, Suraaqaan kana dhagahee amman dhaqee qabee isinii fida jedhee ka'e. Nabiyyi Rabbiitiif Abuubakriin hordoffii ka'e alayhi salaatu wassalaam. Maal gochuuf? Jara qabee fidee, fayyaa jaraa yookiin ajjeesee fidee gaala 100 fudhachuuf. Gaalli dhibbi sun hadha isinuma jirti, beeytu? Gaalli dhibbi sun har'a isinuma hojjetaa jirti addunyaa kanarratti. Suraaqaan nabiyyi Rabbii qabuudhaaf osoo fiiguu fiiguu dhaqeetti dhiyaatee fuulleetti isaan inna fuulleetti isaan argu, gaala isaa kana dachiin gadi liqimsiteen. Irraa kufee mataan garagalee ka'ee, yaa Muhammad jedhe, nabiyyiitti boo'ee itti iyyee jennaan, ammas nabiyyiin du'aa kadhataniifiif. Ammoo ala ol ka'u, ammoo gaalli dhibbi sammuu keessa dhufte, gaala 100 dhiisee deema. Ammoo nabiyyii duukaa fiige. Yeroo inni takka fiigee fiigee jedhu, ammas dachiin gaala isaa qabdee gadi liqimsite. Marsaa sadaffaa ala liqimfamee jedhu, alana ahadiin isiniif seenaa jedhe. Awwaan tokko isinitti hin bu'u, inuman galaa jedhee jennaan. Nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wasalaam waa isa gorsan, yaa Suraaqa jedhan. Mee gaafa ambaarri Kisraa, ambaara jechuun goonfoo moototaa jechuudha. Goonfoo mootonni yeroo sana godhatan. Kayfa bika idaa wudi'a alayka yaani ambaaru Kisra. Goonfoon mootiin Kisraa uffatu gaafa fuudhamee sirra kaa'ame maal jettamee jedhaniin nabiyyiin alayhi salaatu wasalaam. Suraaqaan kan akkamumatti yaada. Kisra jechuun bar yeroo sana mootummootii addunyaa lamatu jira. Gurguddaan jechuudha. Inni tokko kan Awurooppaati, Room jedhama. Inni tokko immoo kan warra Pershiyaa fi waan akka jara akka mashii'oota adda addaa kana kan qabate jechuudha. Jara Kisra warra Qaysar jedhamee beekamu. Amma kan isa sanaarri narra kaa'amaa jedhee jedhe. Isii kana fudhatee waan yaadamu miti. Kun waan sammuun nama har'a callisee lafaa ka'ee dubbatu miti. Achiin Suraaqaan waan sana amanee achumaan iimaanaan fudhatee gara Makkaa deebi'e. Eega nabiyyi Rabbii du'anii alayhi salaatu wassalaam Abuu Bakriinis dabarfatee bara Umar ibn al-Khaxxaab keessa Kisra baname. Gaafa sana Umar ibn al-Khaxxaab Suraaqaa waame. Inni inni Suraaqaa waamu Suraaqaan dulloomeera achi jira. Suraaqaa waameetiyyi goonfoo mootii Kisraa san fidee Suraaqaarra kaa'e. Mu'jizaan nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam bara Umar sana keessa hojiirra oolte jechuudha. Maal jechuun barbaade? Rabbiin akkuma fedhetti qalbii namaa jijjiira. Kanaaf istiqaamaa murteessaadha. Du'aa'ii kadhachuun illee yaa Rabbi qalbii kan koo istiqaamaa naa kenni. Ibaadaallee hanga dandeenye irra gadi dhaabbachuun Qur'aanarraa akka Ramadaanarra turuun ni ulfaata kun beekamaadha. Garuu Qur'aanarraa guyyaatti juuza tokko qara'uun namatti hin ulfaatu. Daqiiqaa 30 waan akkasii fudhata. Guyyaatti salaata sunnaa wayii salaatuun yookiin leeliirraa salaata rakaamma ta'e salaatuun hin ulfaatu ilma namaa kamiifuu Rabbiin laaffiseera. Kanaaf hanga dandeenyeen waan Rabbiin humna Rabbiin nutti kenne kanaan ibaadaa hojjennu. Fitnaan adda addaa numa dhufa. Wanabluukum bisharri wal khayri fitna wa ilaynaa turja'uun. Gaariidhaanis sharriidhaanis sin fattanna jedhe Rabbiin hundi keessanuu immoo gara keenya deebitu. Sahaabonni fitnaan guddaan jara mudate gaafa nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam duniyaa kanarraa ka'an gaafa isaan du'an mee maal taatu tu isiniitii mee yaadaa. Ijoon duniyaa kana qabee jiru diiniidhaan duniyaadhaan gaafa inni akka cuucii ummataa sitti gatee deemu fitnaa akkamiitu ummata mudataatti yaaddu. Nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam hedduu dhukkubsatanii mana Aayishaa keessa turan. Kan isaan aakhiraa deeman guyyaa wixataa mana Aayishaa ciisaniiti. Hedduu isaanitti ulfaannaan bishaan akkas tottoo wayii keessatti naqanii fi achi keenyaan carqii keessa kaa'anii fuudhanii fuudhanii ofitti qabanii subhaanallahi inna lilmawti la sakaraat jedhaa turan. Rabbiin qulqullaa'ee duuti kun sakaraa machii addaa qabaa jedhanii bishaan akkas keessa kaa'anii fuudhanii fuudhanii ofitti hin qabbaneessaa turan. Machii du'aa himan achi keessa taa'anii. Inna lilmawti la sakaraat. Duuti hammeenya machii guddaa qabaa jedhanii himaa turan. Achi gabba'aniit xiqqoo si alatti tasgabbaa'u salaata zuurii isa ummanni salaatu kana qofa ilaalanii fuulli isaanii ifee gammadee ummanni kan koo akkanatti salaata artee jedhanii ol deebi'an. Mana Aayishaa galanii achitti itti ulfaate gara akhiraa deeman. Wantan isinii deemu asitti himuuf deemu Abuu Bakriin nama hunda caalaa kan nabiyyi Rabbiitti aanu alayhi salaatu wassalaam. Kan nabiyyiinis eenyuun caalaa jaallatan gaafa du'a isaanii yeroo sa'aatii du'a isaanii garuu Madiinaan keessaa ba'ee jira. Madiinaan keessaa ba'ee osoo inni jiruu nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam gama akhiraa deeman. Ogga kana sahaabonni baay'ee jeeqaman shororkaa'an. Umar ibn al-Khattaab maal jedhe nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam osoo munaafiqoonni adda addaa nu keessa jirtu osoo namni dhokattee diinii balleessuuf deemtu nu keessa jirtu gonkumaa gama akhiraan deemanu nama nabi Muhammad du'eera jedhe seefii kanaan morma isaa irraa kaasaa jennaan sahaabonni hunduu sodaatanii tsaxxi jedhanii masjiida keessa gad taa'ani. Namni hunduu callise. Man qaala anna Muhammadan qad maat la aqxa'anna ra'asa. Nama nabi Muhammad du'eera jedhe seefii kanaan morma isaa irraa fuudha jedhe seefii luqqifatee akkasitti dhaabbata. Ogga kana Abuu Bakriin khaarij al-Madiinaa irraa dhufanii mana nabiyyi alayhi salaatu wasalaam seenan. Yeroo isaan seenan dubartoonni janaazaa nabiyyii bira wal ga'anii taa'aa jiru. Dubartoonni hogga Abuu Bakrii argan hundi isaanii uffata fuula isaaniitti deebisan Aayishaa qofatu intala Abuu Bakrii waan taateef hin deeffanne. Hogga kana Abuu Bakr Siddiiq radiyallahu anhu ardaa seenanii janaazaa nabiyyiirraa uffata akkana huccuu saaqanii fuula nabiyyii dhungatanii Maal jedhan? Laqad xibta hayyan wa laqad xibta mayyitan. Yaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, jiraan keellee dhugumatti bareede, akkuma kana du'aan keellee dhugumatti bareede jedhan Nabiyyi Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Eega akkas jedhanii ka'anii gara sahaabotaatti gadi ba'an. Yeroo isaan gadi bahan gara masjiida mana Nabiyyiitiif alayhi salaatu wassalaam, masjiidni Nabiyyii waluma bira. Akka nabiyyiinu jedhan alayhi salaatu wassalaam, minbarri isaaniitiin manni isaanii kas maa bayna minbarii wa qabrii rawdatun min riyaadil janna, jidduun qabrii kootiitii fi jidduun minbara kootii caffee jannataatii jedhan. Ardii kanarraa bakki jannanni iddoo kana jedhame jechitti san rawdatun min riyaadil janna. Isiidhuma kana keessa achi isaan gabba'an, Umar akkana seefii baadhatee dhaabataara. Ummanni hunduu waan jiru wallaalee shororkaa'ee taa'aa jira. Asiin Abuu Bakr maal jedhan? Mahlan yaa Umar jedhan. Tasgabbaahi Umar jedhan. Abuu Bakr inni Umar inni Abuu Bakrii argu rifatee gad taa'e. Maaliif? Sadarkaa kabaja Abuu Bakriin nabiyyi biratti qaban alayhi salaatu wassalaam sirriitti beeka waan ta'eefiif. Umar tasgabbaahanii hogga isaan gadi taa'an Abuu Bakriin maal jedhan? Yaa namootaa jedhan. Man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Namni sila Muhammadiin gabbaraa turte, Muhammad har'a du'ee duniyaarraa deemeera jedhan. Yoo sila Nabi Muhammadiin gabbaraa jiraatte, Nabi Muhammad duniyaarraa deemaniiru khalas. Yoo Ramadaana gabbaraa jiraatte, Ramadaanni ba'eera. Amma jiini Shawwaalu dhumee Zulqaadaan dhumurra jira. Zulqaadaa keessas Rabbiin numa gabbaramaadha. Bar muslimni kan hin ajajame silum kuunuu rabbaaniyyiin jedhame, nama Rabbiin gabbaru ta'e malee nama Ramadaan gabbaru hin jedhamne. Isa kana Abu Bakriin man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Namni Muhammadiin gabbaraa turte, Muhammad du'eera jedhe. Waman kaana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun laa yamuutu abada. Namni immoo Rabbiin gabbaru, Rabbiin jiraataadha, yoomuu hin du'u. Rabbiin jiraataadha. Allahu laa ilaaha illaahu al-hayyu al-qayyuum. Isa jiraataa ofiin dhaabbataa ta'e, laa ta'khudhuhu sinatu walaa nawm. Du'uu dhiisi, hin mugu, irribni isa hin fudhatu. Lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Rabbiin jiraataadha jedhan Abu Bakr Siddiq. Achi kaanii maal jedhan? Wamaa Muhammadun illaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammad jechuun ergamaadhuma ergamoonni baay'een isa dura darbiteedha malee waan biraatii miti khalas. Sifata ilaahummaan qaban ni du'u. Innaka mayyitu wa innahum mayyituun, ni du'u. Eh, maal ta'e ree? Afa in maata aw qutil inqalabtum alaa a'qaabikum jedhan. Utuu Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam maata, ofumaan dhukkubsatee du'e, aw qutil yookiin immoo harka namaatti ajjeefame, inqalabtum alaa a'qaabikum, booda deebitu, diinii irraa duuba deebitu, dugda itti galtuu diiniitti, diin al-islaamitti. Maal sila Nabi Muhammadii fi kan sin diinii irratti istiqaamaa godhattan jedhan. Ogga kana sahaabonni aayata kan dhagahan ka'annahaa lam tanzil illa al-yawm, akka waan isiin har'a reef buuteeti jedhan. Hadha reef akka waan dhageenyatti. Hundi sahaabotaatu jaalalli Rabbii isaanirra ha jiraatu, afa وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. آية كان akka haaraatti deebifne qaraane jedhan. Qaraaniiru, garuu musiibaan ulfaachuutu jara harkaa gate. Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam aakhiraa deemuun musiibaa hundaa ol jaratti ta'e. Maaliif? Munaafiqoonni ardii hundarraa isaanitti garagalte jara dhabamsiisuudha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam dhukkubsatan, du'an gaafa jedhamu. Garuu namni sa'aatii sana cimina qabu haqiiqaatti Abuu Bakrii ture hunda jaraar. Nama hundarra kan nabiyyi jaallatu Abuu Bakriidha. Kanumaa wajjin ajaja Rabbiitu dursa, tasgabbaa'utu dursa, iddoo diinii kabaja diiniitu dursa. Hazzanuu dhabee miti Abuu Bakriin. Nabiyyiidhaaf gadduu dhabee miti. Achiin ka'ee maal jedhe? Abuu Bakriin sahaabota akka kanatti tasgabbeessee ka'ee, ajajni Rabbii jalqaba ummanni tokko hogganaa qabaachuu qabaa jedhe. Hogganaa qabaachuu qaba jedhee, janaazaan nabiyyi alayhi salaatu wasalaam achumatti taa'ee dura hoggansi filatame. Muhaajiroonni fi ansaarri walitti dhufanii Abuu Bakrii amiira godhanii filatan. Abuu Bakriin ala filatamee ka'u maal godhan? Nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam osoo hin du'in dura Usaamaa ibn Zayd amiira godhanii loltoota 30,000 gara Shaamitti erganii turan. Shaam jechuun yeroo sana Awurooppaatu to'atee jira. Gara sanatti erganii turan. Osoo waa tokkoon hojjetin ajaja ergamaa Rabbiin bakkaan gaha jedhee jayishiin Usaamaa deemi jedhe gara Shaam. Jennaan sahaabonni riifatan. Bar Yamaamaarraa asii Musaylimaan annabiyyiidha jedhee wattaaddara 40,000 fudhatee Madiinatti duuluuf ka'a. Sajaan dubartii wayii annabiyyi jettee Madiinatti duuluuf kaate. Xuleyhaan akkasi. Munaafiqoonni meeqa kan nabiyyi Rabbii duraan himan alayhi salaatu wassalaam. Annabiyyi jedhanii nabiyyummaa himatanii munaafiqoota of jala hiriirsifatanii Madiinatti duuluuf ka'an. Akkamumatti ati argita jennaan Abuubakriin maal jedhe? Wallaahi jedhe. Yoo anaa miti haadha manaa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam la'in akalati dhi'bu azwaaja nabiyyi alayhi salaatu wassalaam utuma yeeyyiin dhuftee haadha manaa ergamaa Rabbii asitti nyaatte ajajni ergamaa Rabbii gonkuma hin diigamu. Ammaal jedheetan alaabaa baandiraa nabiyyiin Rabbii hidhan hiika jedhe. Ishi immoo hogganaa jijjiirii Usaamaan hin ta'u jennaan abadan jedhe. Usaamaan amiirri ergamaa Rabbii ka'an jijjiiramu no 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 gonkuma hin ta'u. Usaamaan waxxaatii waggaa 17 18 wottaaddara 30,000 oofee kiiloomeetirii dhibba meeqa qaxxaamuree Shaamiin dhaqee qabsaa'ee duulee injifatee gale. Gaafa inni galu hikmaa guddaa Rabbiin keessa kaa'e. Munaafiqoonni duraan Madiinatti duuluudhaaf kallattii hundaan qophoofte waan danda'amu miti kun jedhan. Ummanni nuti Madiinatti itti duulla jedhaarru Awurooppaa dhaqanii warra lolee injifatee ari'aaru akkamitti itti duulla jedhanii munaafiqoonni baay'een duuba deebi'an. Achumaan Abuubakr Siddiiq warra zakaa dhowwate munaafiqoota annabiyyiidha jedheen qabsaa'uudhaan murteesse. Laal akka inni itti tasgabbaa'e yeroo balaa san keessa akka inni itti istiqaamaa godhate. Abuubakriin munaafiqoota sanaan loluudhaaf qophoofnaan Umaritti illeen ulfaate. Yaa Abuubakr akkamitti itti lolta jedhee ammatti ulfaatu tokko. Jennaan Abuubakriin Umariin maal jedhe? Jabbaaran fil jaahiliyyaa khawwaanan fil islaam. Yeroo jaahiliyyaa goota kan turte, yeroo islaamaa luyna kan taate hin fayyaddu jennaan. Umar booda taa'ee ilaalee ilaalee haqiiqaatti Rabbiin qoma Abu Bakrii baneera jedhe. Lolamuu kan qabu yeroo kanas jedhe munaafiqootaan loluu jalqaban Rabbiin boodatti bane. Istiqaamaan Nabi Muhammad duniyaarra deemanus Ramadaanni keessaa bahus aalimni wahii du'us hogganaa wahii dhibamus yeroo kamuu diin al-islaam istiqaamaa barbaada. Ayyuhal muslimuun haadha keessan bira abbaa keessan bira baatanii ijoolleen durbaa yoo ala jiraattan yoo yuunivarsiitii jiraattan Rabbiin isin arga istiqaamaa isin irraa barbaada. Firri isin bira dhabamuu mala. Ollaan isin beeku isin bira dhabamuu mala. Garuu Rabbiin ya'lamu khaa'inatal a'yuni wamaa tukhfi suduur waan ijji kan kee dhoksitee ilaaltu waan qomni kan kee akkeessatti qabatee jedhe iccitii qoma keetii beeka. Kanaaf istiqaamaa sirraa barbaada Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yeroo kamuu diinal islaam isaaf hojjechuun hanga dhaxxee lahdii geessutti. Minal mahdi ila lahdi. Eega siree haadha keetiirraa kaatee jette hanga dhaxxee lahdii geessutti mu'uminni hin dhaabbatu. Lan yashba'a al-mu'minu min al-khayri hattaa yakuuna muntahaahu al-janna. Mu'uminni hanga dhumti isaa dhaqee jannata seenutti khayriirraa yeroo kanan quufan jedhu. Akkamitti quufama? Akkamitti irraa dhaabbata? Nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam isaan sunu halkan guutuu dhaabbataa bulaniiti. Maal yaa ergamaa Rabbii? Rabbiin hoo badii keessan kan darbe, kan siichi isinii araaramee hin tasgabbooftanuu jennaan hattaa tatafaxxara qadamaahu hanga miilli isaanii dhodho'u dhiigni gadi yaa'e jechuudha. Jennaan Aayishaatu gaafatani nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Afalaa akuunu abdan shakuuraa maal an garbicha Rabbii isaa galateeffatu hin ta'u jedhan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin naa dhiisee hoo ani immoo gabricha Rabbiin galateeffatu hin ta'u jedhan. Ati Rabbiin aafiyaa meeqa sitti kenne? Rabbiin ni'maa meeqa sii kenne? Wallaahi Rabbiin galateeffadhu. Galanni Rabbii immoo ibaadaadhaan beekama malee afaan qofaan alhamdulillah jechuudhaan miti. Kanaafuu wamtan jechuu barbaade eega Ramadaanni bahe dhaynee shayxaana mana hidhaatii simannee wajjiniin harka rukutaarra moo amaluma keenya Ramadaana keessa leenjii Ramadaana keessaati itti fufe laata? Ramadaan jechuun bar yeroo leenjiiti. Yeroo leenjii namni leenji'ee ji'a 11 leenjii sanaan hojjetudha. Akka konkolaataan dhaqee garaajii galee achii bahee kiiloomeetirii dhibba meeqa hojjetu nuti Ramadaana keessa ji'a kanaaf leenjine. Ji'a kanaaf hogga leenjinu quraana qara'uu leenjine, salaata salaatuu leenjine, ija keenyaan haraama dhiisuu leenjine, arraba keenyaan haraama dubbachuu dhiisuu leenjine, gurra keenyaan haraama dhaggeeffachuu dhiisuu leenjine, Ramadaanni baanaan ijji keenya gadi cabuu dhiisee fiilmii, tiiktookii fi maalii badii kana kan laallu yoo ta'e, gurri keenya muuziqaa fi daggala adda addaa kan dhaggeeffannu yoo ta'e, muuziqaa maqaa adda addaatiin bahee haqiqaa Muuziqaan isuma Rabbii wal nama lolchiisu. Yeroo ammaa muuziqaa qabsooti, muuziqaa maaliiti jedhamee oofamu kun wanti kamuu wanti ajaja Rabbii faallessu nasriis hin fidu, bilisummaas hin fidu gabrummaa malee haqiqaa haasa'u yoo ta'e. Bilisummaas hin fidu gabrummaa malee. Kanaaf ijji kan kee amaanaa Rabbiiti. Gurri kan kee amaanaa Rabbiiti. Arrabni kee amaanaa Rabbiiti. Inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula. Inna sam'a dhageettiin ati ittiin dhageettu kun. Wal basara agartuun ati ittiin argitu. Wal fu'aada sammuun kan kee kun onneen kan kee qalbiin kan kee Rabbiin biratti ittiin gaafatamta. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kaafiroota kan inni walaqad dhara'naa li jahannama kathiiran min aljinni wal insi baay'ee jinniif insii maaliif jahannamaaf uumne jennaan lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa sammuun itti kenne sammuu sanaan hin xiinxalanuu jedhe. Jinna waa hojjetamu wanti kun Rabbiin dallansiisa moo hin dallansiisu jedhanii hin yaanne. Wanti kun daangaa Rabbii cabsa moo hin cabsu jedhanii hin laalle. Walahum a'yunun laa yubsiruuna bihaa ija qabu haqa ittiin hin argine. Quraana Rabbii ittiin qara'uu dhiisan. Quraana Rabbii dagatan. Walahum aadhaanun laa yasma'uuna bihaa. Gurra qabu gurra sanaan haqa dhaggeeffachuu dhiisanii badii ittiin dhaggeeffatan. Ulaa'ika kalana. Look, warri kun akka beeyladaa, akka horii, akka sa'aa, akka reettiiti. Maaliif? Sammuun fayyadamuu dhiifnaan, ijaan haqa laaluu dhiifnaan, gurraan haqa dhaggeeffachuu dhiifnaan beeylada iyyuu wayya. Bal hum adall. Jarri kun beeyladaa achi jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Jarri kun beeyladaa achi jedhe. So, dargaggoonni, shamarran, namoonni abbootiin namni wanti nuti uumamneef duniyaa kana irratti Rabbiin gabbaruudhaafi. Ajaja Rabbii guutuudhaafi. Duniyaan immoo gabaabduudha nu hunduu argaarra. Balaa xinnootti baay'een keenya asirraa dhabamuutti adeemna. Umriin keenya utuu hin beekin asirraa godaanuutti adeemaa jirra. Balaan adda addaatuu nu fuudhee deemaara. Normaalii immoo inni dhukkubsatee waggaa 40 50 booda du'us baay'een keenya asirratti argamuuf deemaa jirra. Gaafa deemne immoo wanti nu fayyadu qabrii keenya keessatti wanti nuuf ifu waan nuti har'a hojjenne kan nuti har'a ajaja rabbii guunne yoo har'a istiqaamaa dhabne jenne Akkan sila isiniin jedhe nigidiidhaaf jecha istiqaamaa yoo dhabde Ubayy ibn Khalafi wajjin kaafamta. Qabeenyaaf jecha istiqaamaa yoo dhiifte jara akka Qaaruun, aangoof jecha istiqaamaa dhiifte jara akka Fir'aun. Jalee kana dedeemuuf jecha immoo waa xixinnoo barbaacha warra akka Haamaanii wajjin kaafamaan ulamootatu hadiisa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam sharrahanii dhumarratti wamtan isiniin jedhu Ibaadaa suuta suutaan waan sila Ramadaana keessa hojjetaa turtan suutaan itti fufaa. Fakkeenyaa sila Quraana Ramadaana keessa juuza 3 yoo qaraatan har'a juuza tokko tokko aadeeffachuuf yaala. Ramadaana keessa sila leeylii 11 tokko salaattan yoo ta'e har'a isinitti ulfaata yoo ta'e rakaa shan shan rakaa torba torba waan akkasii yaala. Sila Ramadaana keessa du'aa'ii dheeraa gootan yoo ta'e amma yeroo murtaa'aa wahii booda salaata fajriitii yookiin sa'aatii asrii booda yeroo murtooftuu si du'aa'ii godha. Zikrii baay'ee godhaa turtan yoo ta'e amma zikrii sabaahaaf masaa'aa isa ganama godhamuuf isa galgala godhamu wantoota akkasii keessaa filadhaati selectively Isa kanaan Rabbiin zakkaraa. Inna kana aadeffataa aadeffataa dhaqxan ibaadaa irratti istiqaamaan jabaataa jabaataa adeema waan ta'eefi kanatuyyi bareedaadha. Istiqaamaa guutuu eenyuun immoo hin qabaatu. Wanti beekuu barbaachisu. Waan istiqaamaan guutuun ulfaatuuf Rabbiin maal jedhe? Fastaqiimuu ilayhi wastaghfiruuhu jedhe. Gama Rabbiitti qax jedhaa dhaabadhaati. Dhibbaan dhibba dhaabachuun ni ulfaata. Kanaafuu immoo araarama Rabbiin kadhadhaa. Wastaghfiruuh araarama immoo Rabbiin kadhadhaa jedhee nu hunduu nabiyyiin Rabbii isa alayhi salaatu wassalaam qaaribuu wasaddidu jedhan. Qaaribuu jechuun itti dhihaadha hanga ta'e. Yoo dandeessan immoo saddidu perfektii ta'aatii guutummaan guututti hojjedhaa jedhan. So qaaribuun eenyuuf dhufe yeroo hunda guutummaan guututti hojjechuun ni ulfaata waan ta'eef itti siquu yaalaa. Wasaddiduun immoo sadaad jechuun muwaafaqaa guutummaan guutuutti haqa sana gaxxamaadha. Istiqaamaan guutuun yoo nabiyyoota ta'e malee namoota akka keenyaa irratti ulfaachuun beekamaadha silaa. Ni ulfaata immoo jennee har'a istiqaamaa dhabnee badii adda addaa keessa seenne ramadaanni baanaan rabbiin dagannee bakka adda addaatti bobbaane inni kun mana shiishaa inni kun mana kamrii inni kun mana sirbaa inni kaan muuziqaa inni kaan kana kana keessa galla yoo taane rabbiin wal dhabnaa Badii yeroo tokko immoo umrii guutuu nama jallisiisuuti mala. Badii yeroo tokko umrii guutuu Rabbirraa nama baasuutu mala. Rabbiin Qur'aana keessatti maal jedhe? Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kallaa jedhe. Dhiisi jara kana yaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Raana alaa quluubihim. Qalbii jaraa kana ashagee jira. Qalbii jaraa kana aguuge maaltu maa kaanuu yaksibuun badiin jarri hojjetan. Badiin badiidhuma harkifti aadaan sii. Yakki yakkuma harkisa. Kijibni kijibuma harkisa. Bar nam tokko jalqaba kijibuun ni ulfaata. Gaafa tokko kijibe lammaffaan itti salphata. Gaafa lama kijibe sadaffaan irra salphata. Akkas akka jedhaa kijiba aadeffata. Akkuma kana namni hamii jalqaba itti cima. Tokko hamannaan lammaffaan salphata. Lama guunnaan sadaffaan salphata. Gaafa aadeffataa deeme ittuu aadeffata jechuudha. Kanaafuu jalqabuma irraa of eeguu yaali. Gaafa itti seente al-ma'asiyatu tajurru al-ma'asiyaa jedhan. Maal jedhan ulamoonni gariin al-ma'asiyatu bariidul kufri jedhan. Ma'asiyaa jechuun kufriidhuma qabbanooftee taa'artu. Yeroo gaarii si fuutee deemti bar siin kutti. Haqiqaadha. Bidaayaaf nihaayaa irratti maal jedhe Ibnu Kathiir seenaa namicha Ibnu Abdul Ibnu Abdurrahiim jedhamu tokko dubbate. Ibnu Abdurrahiim kun nama haafida Quraanaa mujaahida ture. Bidaayaaf nihaayaa dubbate waan kana. Haafida Quraanaa mujaahida ture. Yeroo tokko lolaaf gara Room deemaa ture. Shaamiin qaxxaamuree osoo deemu Shaamiin keessatti dubartii Nasaaraa tokko haalaan bareeddu argee maal ta'e Rabbiin yeroo dubartii ajnabii argite ija kan kee qaqqabii jedhe. Qul lilmu'miniina yaqudduu min absaarihim wa yaxfaduu furuujahum jedhe yaa Rabbi ija keenya nu tiksi. Nama waan hin taane ilaaluu irraa ijji isaa tikfamu Rabbiin nu haa godhu. Ibnu Abdurrahiim kun ija isaa gadi qabuu dhiiseet ija kana banee ilaale. Waanan jedhe yaadadha. Almacasiyatu tajurru almacasiya. Badiin badii harkifti. Alanni ilaalu qalbii isaarra bu'e. Qalbiirra ala bu'u fedhatitti uumame. Badiitti seenuun jechuudha. Asiin fedhi kun qalbiirra darbee arraba dhiibee dhufee maal jedhe? Niitii kana waamee akkamiinan si bira gahuu danda'a jedhe. Isiin nasaaraa kiristaana. Akkas gamoo wahiirra turte. Jennaan laa sabiila ilayya illaa an tatanassara wa tabarra'a min Muhammadin wa min al-Islaam jette. Ana bira dhufuu hin dandeessu ulaagaa kaayyatte. Ulaagaan tokkoffaa yoo kiristaanomte malee takka. Lammaffaa yoo Muhammadiin mormite malee. Sadaffaa yoo Islaamummaa mormite malee jette. Look, waluma fakkaata. Jennaan amma isteppii shayxaanaati. Laa tattabicuu khuxuwaati shayxaan inni jedhame kana. Isteppiin shayxaanaa jalqaba ijaan si gala, achii kaatee balaqqi gootee laallaan sammuu deema, sammuurraa ka'ee qaamni kan kee waan sana process godha, san booda badii guddaatti si deemsisa. Kanaaf jalqabarraa dhaabi jedhe Rabbiin. Laa taqrabu zinaan kanaaf karaa itti hin baninii itti hin dhiyaatin. Walaa tattabi'uu khuxuwaati shayxaan. Look, kanaaf jedhame. Jennaan namichi amma sammuun isaa dhama'eera. Fedhiin itti ulfaateera. Sila ija gadi hin qabanne. Maal jedhe? Na'uudhu billaahi mimmaa qaal. Huwa ana barii'un min al-islaami wa min Muhammadin waqad tanassartu jedhe. Ana islaamummaa irraa ba'eera. Muhammadiin dhiiseera. Nasaaras ta'eera jedhe. Laal kufriitti isa geesse wamti salphaan islaamummaa irraa isa baase. Asiin gamoo kana banteefii jennaan gamoo san seene. Mujaahidoonni rifatanii warri sila waliin turan hedduu rifatan. Nam kun haafida Quraanaati. Mujaahida beekamaa ture. Achi seennaan hedduu rifatanii dhiisanii shaamiin qaxxaamuranii achitti sigatanii deeman. Deemanii roomiin lolanii bakka adda addaa qabsaa'anii yeroo booda Ogga jarri mujaahidoonni gara sanaan dhufan niitii isaa kaafira kanaa waliin jira. Quttoo kufrii uffate, salphate, xiqqaate, rabbi sadi jedhee quttoo kufrii kana uffatee jiraayyi itti dhufanii yabna Abdurrahiim jedhani. Maadhaa fa'ala jihaaduk? Maadhaa fa'ala qur'aanuk? Jihaanni kan kee sun maal ta'e? Qur'aanni kan kee sun maal ta'e jennaan qur'aana kana hunduma siyyuun hin dagadhe jedhe. Aayata lama qofan dagadhaa yaadadhaa jedhe. Maanni aayanni sun jennaan ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلم kan kan kanuma qofa yaadadhe ربما يود الذين كفروا warri rabbitti kafree jedhe yeroo baay'ee ni hawwa osoo muslima ta'ani osoo kufrii kana dhiisani maal Neetworkii adda addaa shabakaa adda addaa jara hidhe malee hedduun isaanii bar kufriin jarra irra jiru kun jal'ina hulaa jahannamaa ta'uu hedduun jaraa ni beeka. Garuu inni kaan siyaasaan qabame, inni kaan qabeenyaan qabame, inni kaan haadha manaatiin qabame, neetworkiin shabqoon dabboon itti dabba'ame kun achi keessaa jara baasuu jara dhowwe. Dharuhum ya'kuluu wa yatamatta'uu wa yulhihimul amal. Jara dhiisi haa nyaatani haa dhugani. Akkuma kana fedhiin jaraan haa taphatu fasawfa ya'lamuun siichi beekuuf jiru immoo guyyaa qiyaamaa fuuldura rabbitti gaafa hojii jaraa kana mindaan jaraa jaraaf kafalame gaafa sitti beekuu jedhe rabbiin. Kanaaf dursinee badii adda addaatiif karaa ofitti banaan oollu. Yoo akka tasaa keessa seenne dafnee haa toobbannu. Dafnee araarama rabbiin haa kadhannu. Irraa duuba haa deebi'u. Badii keessaa jechuudha. Idan haga dandeenyeen istiqaamaa bifuma ramadaana keessa jirruun itti haa fufnu isiniin jedha. Ja'alani Allahu wa iyyakum mimman yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.